Anan jedhu yee abdii keenya mee haa ta'uuti waa sin mari'adha jedheetanii anan jedhu niitattummaan ta'e tun niitattummaan ta'e tun raahelummaan ta'e tun oo sin barbaadin oo sirraa dhaluun barbaadin oo si ilmoo kennuun barbaadin siniiftu atirree niiftu. Ee fidi waan akka. Meetii kana laali. Hai maali boorsaa dubartoota harkatti naquu eegaltamoo? Waan kana jaartii tiyyatu fayyadama. Ha jaartiin ta'e ni fayyadamti waan kana. Maala kun? Mana akkanaa keessa qulfiin akkanaatis numa teessi yaa furtuun akkanaa. Way maqaa balleessan kana amma jala firraa kaa'u. Namni biraatu yoo arge maal jedhan anuu arge. Maaliyyaa namni biraa gisee arge. Mana mana akkanaa keessa wanni akkanaa. Garuu Rabbi si milkeessi. Itti jiraan har'aan booda fuula kiyyaaf kan kee waliin. Manni immoo mana addaati. Manni mana addaati immoo. Kana ammaa namumaa ijaare moo moonuma fidaniitu dhaabbisan? Kana ammaa namni asitti hin jaaru. Mana akkanaa kana namni asitti hin jaaru. Maashaallah. Jaarsi siin moo dalage garuu? Maala kun? Mana akkanaa keessa qulfiin akkanaatis numa teessi yaa furtuun akkanaa. Way maqaa balleessan kana ammaa jala firraa kaa'u. Way namni biraatu yoo arge maal jedhan anuu arge. Maaliyyaa namni biraa gisee arge. Mana mana akkanaa keessa wanni akkanaa ta'uu hin qabdu ta'uu hin qabdu. Taphadhu mukaayini. Mukaa mukaa. Bishaan harkaa sii fida. Lakki eessa jira mee mana mana fincaanii? Manni fincaanii Ayyaa, asumatti sii fida. Lakki lakki galata anuun waan ni gadda maarraan si darara. Kootta akka Nyaata dila kanaaf bittee biraa arsitee bata. Uma rakkoon qabu seeni Asi. manni fincaanii kana. Dhuftee Nyaadhu akkam? nyaadhu akkam maatiin jaartiin kee Namayyuu nagaa qaban. hundumtuu nagaa. Akkam ijaarsi kee? Jaarsi kiyyaa amma dhufa eege ammoo. Dhufaa jiraa? Ee karaarra jira. Garuu isa duratti nyaatan akka inni islaamisumaa wajjin nyaanni. Homaa rakkoo qabu ammuma nyaannee baheenni nyaataayyuu si jalaa finne bara. Akkasii? Ee nyaadhu nyaadhu ofitti siqsiti. Ayyoo. Akkamiiti? Nagaa galata waaqaa. Jiruun ijoolleen kee jaartiin kee naguma Jaartiin kee faan naguma qabdi akka gaarii. hin badde harmeen kee hoo naguma. Ummaan tiyyaa nagaa qabdi. Alhamdulillah. Galanni kan isaa jira. Nyaadhu kaa itti bu'iitii nyaadhu kaa akka dargaggeessatitti. Akkuma bas dargaggeessummaa kana duratti malee amma bira kun deeman. Na biran kunne ammas ganaadha nyaadhu. Jettee Ani amman jaarsa kiyyaa wajjin nyaadhu. akkasii? Atis numa jiiga. Tole nyaadhu. Okay. Siin jira. Maal nyaanne isin? Amma reefu nyaadhe ani jaarsi kiyya. Laaqana hidhee waliin nyaannee inni ba'e. Nyaachaa jirtaa? Nyaadhu. Nyaadhu ka. Ati jira. Mukaan taphadhu. Inni dhufa jaarsi kiyya ammoo. Ayyee. Ijoolleen kee gurguddatanii malee amma. Bon. Sibiil malee. Tasaffaatis garaa abdii. Maashaallah. Sadaffaasi. Maali yoo bittu ijoollee kana hunda. Maal rabbii guddisa maal rakkoo qaba. Maashaallah. Dhuma dhalu malee. Rabbi sii kaa guddisa. Silaa hanga ammaa dhadhaluu baanne. Oromoon akkanatti juujjutuun lafarraa hojjetu. Oromuma dhadhaltu tanaatu akkanuma jiraachisu jira malee. Silaa manni lafarraa nutti eegala. Nyaadhu ka. Alhamdulillah. Amma gaa quufi alhamdulillah galanii karabbiiti. Jaarsi keetis ture firandi. Nyaata ture nyaata si eechayyuu nyaanne seeran. Nyaata malee qajeellotti. Lakki lakki kanaa jechi. Sigaara? Nagee jira. Nagee jira. Ni deema. Ni deemtaa? Ni deeme. Jaarsi kiyya eegi ka karaarra jira bari inni. Ture jiraanii sujuutti jira jira guyyaa biraatiin dhufa rakkoon qabu. Yaa ta'u. Ajjee galatomaa gaa. Uumaa rakkoon qabu. Waaqni si naa kabaju. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Kamoos. Akkami? Fayyumaan. Jira. Jirra galata rabbii. Taa'e. Tola namtaa. Maal araar taree ganama narree? Lama hareera. Namatu dhufe keessummaan dhufeeti nyaata nyaate. Kanatti ati turraan ba'e. Akkana. Keessummaan sa'aatii ani hin jirre dhuftu eenyuun? Keessummaa hiriyyaa keessani kan. Kamiin? Hiriyyaa kee kan ijoollee lama qabsan. Haa, isa santu dhufee? Kanas hin jedhu yaa mittu ijoollee kana hunda horanii sadaffaa garaa qabdi jechaa jira bara. Eenyu inni? Ee. Rabbitu milkeessi baga rabbi godheef alhamdulillah. Maashaallah. Maaltu si dhagame garuu yeroo inni akkas hin jedhu sana? Anumtu natti hin dhaga'amu. Ati qoy wanta akkasitti hin dhaga'amanii? Homaa natti hin dhaga'amu. Ani yeroo ijoollee namaa argu akka itti garaan keenya nama osoo argu. Homaa rakkoon qabu maa suuta inni finne ijoolleedha. Qoy yoo qabeenya dachee guunnee jirra. Mana tolfannee jirra makiinaa konkolaataa qabna. Wannummaan daa'ima nun arganne maali jedhan? Hin beeku kaa maal hin beekan? Akkas beektaame kun ammoo rakkoo kiyyaa mitis. Rakkoo kan kee qofa yoo ta'e malee. Anuufis laachisee jira rakkoo takka hin qabdu naan jedhe. Amma ammoo si qofa laachisu si jechaadha. Ani yeroo meeqa deemee ilaalamaa ture muti ilaalame ilaalame siin jechaan turre. Doktora na hordoftuun qabaa siin jedhe bara. Ani deemee yeroo hundumaa ilaalamaa jira. Homaa rakkina hin qabu yaaduma malee. Laa garuu anis si laachisuu qaba laal bareeda akkasitti. Doktorti si ilaaltu as dhuftee maas hin dhufne doktorti. Ishii bira deemee ilaalamee bara boqonnaa si barbaachisaa. Hojii mana biyya Arabaatii akkanatti waan gurguddaa waan kaastuu fi fadhii kaastaa darajaa buutaa darajaa ol baataa kanaaf boqonnaa si barbaachisa naan jette malee homaa rakkina hin qabdu naan jette. Sun kijiba sun kijiba. Ati kijiba ta'uu Jaartiin caalaa ganamaa galgala darajamaa bolokkeetti kan ol baaste mana kan ijaaran kana jira. Hojii humna dalagdi takka boqottee hin beektu waggaa meeqa dalagdi. Isheen inuman deettu waggaa waggaan inuman deessu waggaa lama lama inuman daani. Amma ammoo hundaafuu mee guyyaa tokko laalleeti amma ati immoo deemi laalladhu guyyaa biraa ammoo anatu dirqama si geessuu qaba. Ani ilaalameera yeroo meeqa attaman ilaalame bara. Ani ilaalameera ani maal gochaan deema ammas ilaalame. Akkasii mee jaartiitii atillee mana yaalaa kana sirriitti deemi qofa tole argachuu qabna maal qabeenya kana osoo irraa duune namni nu dhaalu argannu. Ayyaa bibi kiyyaa gizee meeqa sitti maali deemeera ilaalame siin jedhe bar maaliif na jala dhaabbatta? Si jalaan dhaabbannee bar laallamee siin jedhe malee waan. Maaltu si muddate yeroo dhuma dhufe taa dhufu maaltu si mudde maaliin dulloomne gara nu lamaanuu dargaggeeyyan bara. Waggaa ja'a namni tokko osoo ilmoo takka dhalatu waggaa ja'a. Warri durii waggaa 20 ta'a bara. Waggaa 20 durii ilmoon argatiin kan taa'u meeqa jira. Maal rakkoo qaba? Ani ati erga wal jaalanne. Waan hundaafuu ofiifii miti si'iif yaadeeti malee ani ilmoo dhiiraati. Waggaa 70tti illee dhalchuu danda'a. Ati ammoo dubartiidha. Waggaa 42 booda da'uu hin dandeessu. Homaa rakkatiin waggaa 42 ammaa maaf ani eega maal san amma san hundammaa ani eegu sa'aasittiin da'uu danda'a. Waggaa meeqas si hafe jaartiitii? Amma kana dhis waatu barbaada dhaara nu fakkaata deemi barbaada jala. Galatoom. Yaa Rabbi situ beeka kaa. Yaa Rabbi situ beeka. Seeni si seeni. Akkam? Akkam ooltan? Nagaa? Nagaa ooltanii? Jirtanii? Fayyaartu akkam? Fayyartanii? Nagaa. Akkam jirtan? Nagumaami. Naguma jirtanii? Akkam akkam noor Taayi, taayi taayi, tole taayi. taayi tole. Ayyee, Akkam? Naguma wallah. Fayyumaami. Alhamdulillah. Maal jaartichi keessumaan dhufnaan afaan baddee balbala fuudhaa wattaa? Dhiis akkoo maal afaan bantiin ijaanii keessummaa miti warra manaati. Laa nama rifate fakkaatti. Maal warra Keessummaa arginaan keessummaa waliin ol seenan jennaan Egaa balbala jala warri bantee ollaa immoo qaxxattee akka keessummaa mukaa dhaawwatte. Ani ollaa keessani keessummaa miti akkam jirtan? Naga galata rabbi. Maal Ollaa maal ollaallee taatu nurraa fagaattanii wayi gamana tokkocha keessa gallaa. Jireenya mataa nu baballeessee barre xiqqoo hojii taaneef waan akkana dhudhufuu dadhabne akka duraanititti malee ollaadhuma kinoo karri teenya olumatti baati miti. Situ fagaatee siyaasa muuna kana. Hayyee taphadhaa ka Abdii foozii taphachiisi shaayii fidee dhufa. Lakki Raahel teenya taa'i. Dirqama Ani shaayii waan akka hin barbaadu. Shaayiin kan dafee Hin jiru siif fida. barbaachisu. Egaa jette kaa'umaan fi waan ho'aan jibbeetteeti yeroo Eh, akkam qorraa ati? kana. Naguma alhamdulillah. Fayyumaami? Homaan jenne kun Akkam ijoolleen akkam? Hundumti isaaniitu naguma jiran alhamdulillah. Maashaallah ijoollee daa'imummaan argatte. Ee daa'imummaa nan argadhe. Rabbi si haa guddisu. Ee ijoolleen teenya gurguddatte alhamdulillah daa'imummaan arganne amma ammaa hoggaa waliinuu karaarra deemnu kinoo akkuma ati argite sanitti ijoolluma teenyaa fakkaatanii keessattuu guddichi suffaan kinoo aanaan qixxaate inuma dhiisi siin jedhe hoggaan waliin deemnu nu qaaneessite siin jedhan ijoolleen ittuma dhiisi kaa keenyaan dhalate inuma guddataati mee dubbiin haafuuti maali keessa sun akkam taatanii isin maali egaa ol fuutanii xiqqoo ooltanii bultanii tutturtanii maali waa ilfinne isinirree fiduudhaaf yaada hin qabdanii? Nurraa miti bara. Nurraa miti. Maali nurraa mitiin? Nurraa miti jechaan rabbumarraa. Lakki lakki namni gizee har'aa waan natti hin tolle namni zabana kanaa ofumaa tokko qabeenyaan qabnu jedha tokko maaliidha jedha tokko gaarraa jedha lamaan irraa oduu jedhu rabbitti sababeeffatee qorichaan laphee of yaa ta'u malee jechuudha atis marammaramte nagaa qabde jedhan ishiinis marammaramte nagaa qabde jedhan wanni kun inumaa naa liqimsamuu didaana inuma naaf hin liqimsamu garuu ani akkan dhaga'utti abdii keenya maal seete waanan jedhu yee abdii keenya mee haa ta'uti waa sin mari'adha jedheetanii anan jedhu niitattummaan ta'etun niitattummaan ta'etun raahelummaan ta'etun oo sin barbaadin oo sirraa dhaluun barbaadin oo si ilmoo kennuun barbaadin siniiftu atirree niiftu maali an akkana egaa marammaramtee ta'u mirmaraan ishii eega daa'ima dhaluu dandeesse atirree eega dhalchuu dandeesse maseenaa miti atirree maseenaa miti ofii garuu dhiirri maseenaa miti dubartiin maseena mare miti oo oo dhafachuu oo dhaluu hin barbaadin sirraa yeroodhaan olirraa ol gaggeessitan hin ta'u maaliif umrii kee fixxa argitee abbaa manaa kiyya mucaa kiyyaan gafaasan hoggaa waliin deeman mee abbaaf mucaa hin fakkaatanii natti mikaa. Hin fakkaatu maal rakkina wayiitii jirama waan beektu yoo jiraate natti himi. Ani wanta beekuun qabu akka isiin da'uun akka isiin olii gaddee akka isiin mana yaalaa dhaqxee yaalamtee dadhabdee ni beeka. Anis mana yaalaa dhaqu nagaa naan jechuun beeka. Ati waan dhoksaa waan adda beektu yoo qabaatte hadaraa rabbi waliin nyaannee dhuga. Lakki lakki dhiisi kaa rabbii hin tuqini. Abdii keenya ati irree dhaluu hin dandeessa bareedaa kana fakkaatu ishiin irree dhaluu hin dandeessi. Ani akkan yaadetti akka yaada sammuu kiyyaatitti waan sirraa daa'ima dhaluu barbaadu natti fakkaatu. Kunillee ni jira. Waggaa jaha guutuu. Waggaa jaha guutuu jetteera isitti muureen. Natti himee maal waan addaa waan. Sittan hima sittan hima suuta jedhi dura waadaa naa seeni micayyoo miskiina tana micayyoo sirraa daa'ima dhaluu hin barbaanne tana hin miidhin maal sitti fakkaate maal sitti fakkaate hin himtu miti. Nam tokkotti. Hin himtu miti. Hin dubbadhu. Hin tumtu. Hin tuqulle. Tole sittan hima. Inoo mucaa kiyya sana siin jedha ani dhuguma sitti hima. Maal sitti fakkaate abdii kiyya guyyaa tokko hoggaa deemu karaarra suuqii anaa deemu Raahelaan ta'e qoricha dhala dhorku. Dhala kan dhorku irrifatin irrifatin bishaan irree akkan ka'ee tootti siif hin jiru. Akkasitti inni dhufti isa bitattee Waggaa akkasitti kuttuu deemee abbaa suuqtichaatiin mucayyoon achi kuttee sun maasirraa bitteennaan qoricha dhala nama dhorkuu naan jedhe. Mee natti agarsiisaan irra hin allaane jedhee kinoo ana karaa kana fudhattee kuttee naan jedhe akkasitti akkasisiin jedha kinoo kan dhugaan jiru. Kiniinii fudhataatti jechaadha waggaa 6 guutuu. Waggaa 6 guutuu isa siin jedhe. Adaa waggaa 6 guutuu kanaa. Waggaa 6 guutuu. Maaltu waggaa 6 bishaan dhugaa bishaan barbaannettan. Beektaa mucaa kiyya xiqqaa santu amma waggaa 6 deeman ji'a 6 hafe waggaa 6 guutuudhaaf. Waggaa 6 gale waggaa 6. Waggaa 6 gale. Ay Raahel miskiina bar. Dhugi. Miskiina miskiina. Ay bashbashuma bar rabbuma sanii deebisamtu si kenne. Miskiina dhugi. Dhugi bishaan. Siifan fide ani dhugeera. Qorra kanaan bishaan naaf hidhaa dhugi dhugi. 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 Fooziyaan shaayii hin barbaadetti kanaafan. Inni diddee ariifadhe jettee diddee. Silaa odoo danfistee raatteeyyuu bareedayyuu qorra kanaa bareeda egaa dhiisi baguma danfisiin homaa rakkoo hin qabu. Jedhaa kamaarree waliin taphadhaa anis asuma waan hin jiruufu olumatti dhudhufna. Olumatti dhudhufna. Tole tole. In turtuura shaayiin aadaa furra kaayee dhufe ammasitti bishaan si fide. Ijoollee ture ijoollee daa'imman qabdii daa'imman. Haadha daa'imaatiin beektanii miti jedhaa nagaan nagaan oola. Yallaa fayyaa ta'e yommuu rakkoo hin qabu. Guddiyoo ajaa'iba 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 wannummaan kiyya kun ajaa'iba. Maaltu ajaa'iba maal ta'e immoo jaarsi kiyyaarra maal taate har'a? Ajaa'iba jedhee waan daa'imuma fooziyaa kana jedha ajaa'iba waggaa 6 galee ajaa'iba. Ati waa'eedhuma daa'ima gismuunda waa'eedhuma daa'imaa kana hiraarta. La amma kana dhiisni. Irraanfadhu mee waa'ee daa'imaa kana. Tole tole rakkoon qabu. Mataa na dhukkubaa jira. Kiniiniin bowwoomee as keessatti maa kana keessa. Kiniinii ba'ee sii bita malee ammaas hin jiru. Ba'ee sii bitu. Kiniiniin takka illee hin jirtu tama tama waggaa geette illee haa taatu. Kiniinii. Tama waan feeteeyyuu mana kana keessatti kiniinii wayi. Kiniinumti kan jedhamee hin jiru. Kiniini mee barbaade boorsaa kee illee keessa illee haa ta'u maal. Ma kiniinumti wayi maal gochaa binna siisin dhukkuba nan dhukkuba alhamdulillah maal gochaa bitaan kiniinii maal irraa godhe. Hin jirtu jechaadha. Oomaa kiniinii wanti jedhamee mana kanatti hin argamu. Akkasii. Qoon barbaada kiniinii barbaada. Maal irraa goote? Eebjuun kiniinii wayii nan dhufte mataa na dhukkubeenaan kiniinii ka'ii barbaadi yoo argatte nyaadhu kam argite naan jedhan. Kiniinii mana keessaa barbaadi ure ayi jaarsa kiyya. Kiniinii faarmaasii deemanii mana qorichaati bitu malee mana keessa maal barbaadu kiniinii? Qoy anuu waan kaayee dagadheeru na fakkaate qoon barbaada manuma bultii keenya keessa. Kuni gowwaan maal kiniinii mana keessaa barbaadame faarmaasiitti mana keenya keessa heeramu nama ajaa'ibame deemee haa barbaadu. Kiniinii surma mana keessa barbaada aboo nama ajaa'iba. Eessaa fuudhan arganne? Hin arganne. Akka malee na dhukkubaa jira. Kalaas mee mana qorichatti gurguran deemeeti bitadhee dhufaa tole. Qorichi mataa buna si danfisa. Maal goota qoricha buna si danfisa boo? Galatoom. Galatoom mee amma nagaan turi tole. Eessa deemu faati? Mana. Nagaan turi galgalaan eessa deemu? Buna si danfisa qorichi mataa buna. Hirbuun hin deemin. Har'a buna dhuguun barbaadu. Buna na jibbisiiseera dhugaa. Buna si jibbisiisa? Buna jaallattu sanii? La har'a mee nagaan oolmee gurbaa tokko bira dhaqee dhufa. Inni gurbaa tokko bira dhaqee dhufa. Nagaan oolii sa'aatuma wallaaltee galgala maal taate boo? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam akkam. Ay Abdii kee. Naga naga. Jirta? Fayyaa. Naga jirti? Naga. Ayyaara taa'ee birra. Tole tole. Taa'ee taa'ee. Taa'ee Barbaad. Abdii. Akkam. Jirta? Nagumaa Naga. jirra galataa. Maali baddee jirtu moo? Hin bade dheengadda mana kiyya har'uma mana kiyya dhufte jechaadha gahe. Ee hin jirtu hatis hin jirtu haati mana keetillee mana hin jirani nama biraattu gadi ba'anii naan jedhani. Akkasitti dhufee deeme. Oh aadaa si'ii miti. Mucaa hiriyyaa kiyyaa tokko. Isatti dhufee deeme. Kaaree dhedheeraa moo? Ee isa. Isaan waliin beektanii geessi. Ee akkasumas waliin beeknu isa karamarra wal garra yeroo tokko wal dubbisna malee. Maal immoo ree galgala kanaan kasi argee si haadha warraa kee wajjin maal dhufirre kophaa maa dhufe? Laa akkanumaan kophaa dhufe. Laali mana kana keessa waatu jira? Omaan jira anillee reefu ijoollee bara guyyaa kana mana barumsaatti fidee haadha wajjin immoo bashannanaaf yaate ijoolleen reef kana karaa alaa. Akkasiin. Ani kophaa maa dhufe hayyee. Waa si gaafachuuf. Ati hojii doktorummaa sanii dhiisteere? Inni isin maal dalagaan tiyya sanumaa miti ree? Sanuma dalagaan tiyya. Jaartiin tiyyallee akka doktorummaan keessa nama hedduu na fayyade. Nu fayyaduu dide malee. Warra fira keessanii fayyaduu dide malee. Maal isinumatu itti yaadin malee barra yeroo baay'ee haati sinuma miskiina akka taate haati manaa keetis yeroo muraasa booda akka dhaltan kana dura mari'aa. Wayi rakkina qabdi? Hin qabdu rakkina tokko iyyuu. Anis rakkina hin qabu. Nama meeqatu isin bira dhufeeti akka ilmoo argachuu danda'u. Yaa doktor, aadaa isin nama fagootiif malee nama dhiyootiif nama fira keessaniitiif hin taatan. Hundaafuu mee amma jaartiin tee mana hin jirtu? Hin jirtu jaartiin tiyyaaf ijoolleen bashannanaaf yaa'an. Waa si mul'isaan dubbatan hadaraa ture. Ani maal dubbadha maal akkama waan siin taane akkamitti ani maal dubbadha? Yoo fakkeenya wanni ani si mul'isu kun illee wallaalummaa kiyyallee ta'e. Waa dubbiseen beekuun beektaani. Tole. Kanuma waa natti illee kolfini. Hin kolfu. Hadaraa. Kolfi hin ta'u. Kolfi hin ta'u. Hadaraa. Mee fidi waan akka. Mee kinii kana laale. Maali gorsa dubartoota harkatti naquu eegaltamoo? Waan kana jaartii kiyyatu fayyada. Jaartiin kee ni fayyadamti waan kana? Ee ni fayyadamti. Maal rakkoo qaba? Maal inni inni natti? Kana jechuun bar akka dubartiin takka dafteetiin daa'ima ittiin hin arganne kan dhoorgu jechuudha. Akka da'uu hin dandeenye kan godhu? Ee yeroodhaaf akka isin dhaluu hin dandeenye yeroo isin barbaaddetti immoo dhaluu akka dandeessu kan taasisu jechuudha. Kanaafuu haati manaa kee kana fayyadamti jechuudha? Kana fayyadamti yaa doktor. Baay'ee nama gaddisiisa. Beekaati da'uu didde jecha waggaa ja'a guutuu. Kun waan nama ajaa'ibsiisu ani sirra waan akkanaa kana numaayyuu wanta hin jedhu kaa. Anoo liqimsuu yaa doktor. Hin liqimsin. Bu'aa tokko siin qabu siin. Ati ilmoo dhaluu feeta moo hin feetu? Galatoome osoo ilmoo dhaluu feeti waggaa meeqaaf isin bira naa deema. Na qalladaa yaa doktor. Nagaatti. Nan bate. Ni amma maal rakkoo qaba dura osoo taate akkasii. Sa'a ammaa kanatti sa'a isaan mana itti bareechifatanii makiinaa itti bitatanii waan hunda itti guuttatan kanatti yoo ilmoo dhaltee maal qaba? Waggaa kana hunda waggaa ja'a erga wajjin jiraatan. Daa'imni kiyyaa waggaa ja'a ga'ee jira. Erga isaa wal fuudhanii kaarkanne. Anaan qixa jechuudha. Kanaafiyyuu dubartoota amanuun baay'ee rakkisaadha. Jireenyi isaa baay'ee nama gaddisiisa. Rabbi haa laaffisu. Rahel! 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 Hin dhageettu? Dhagaan jira maal irraa sagalee dhokfatteetuma siin ta'u. Guyyaa hunda iyyuu barbaachisaa ree? Maal taate? Homaan taane. Qoricha argatte? Qoricha argatte? Argadhe. Maal taate ree maal nama aaree fakkaata? Laa hin arganne nama aaree fakkaata maaliif aara na aaru? Har'aan booda akka ati da'uu dandeessu naa himanii jira. Eenyu ta'e? Doktoratu naa himee boruma ulfooftaas jiraniiti kiniinii boru si ulfeessuu danda'u. Si nakkene doktortichi. Maashaallah siin jedhee dorsituu qoricha akkanatti. Ergoomii dhalaan guyyaa tokkotu ulfoofti. Eedanuma ulfooftii naan jedhe waggaa jaha guutuu. Kan jaarsa kiyyaatu nama garramu. Doktorri bar asitti hin argamu waggaa jaha guutuu mana yaalaarra deemnee amma immoo eedanuma si ulfeessuu danda'u kiniinii kanaa fayyadamtuu si. Saree waggaa jaha guutuu qabeenya kiyyatti qabeenya kiyya akka bishaaniitti dhangalaasaa turte. Ana jaarsa kan kee sobdee kiniinii dhooggitu fayyadamaa akka turte kun olaali. Ni gaggabdee Osoo duuteeyyuu osoo duuteeyyuu homaa natti hin fakkaatu. Anatu rakkoo qaba jedhee kininii meeqa qorsa meeqa ofitti naqaa ture. Sittis yaadaa ture. Adaa ati qabeenya kiyya barbaadda malee na wajjin jiraachuu hin barbaaddu. Yaa saree gara warra keettiitti galu. Kana malee carraa biraan qabu. Ati ana biratti jaartii osoo hin ta'in sareedha. Kanuma laal sareen abbaan seeraan guddises kabajaa qabdi. Ati garuu kabajaa hin qabdu. Ni dhageessaami nagatti. Garuu rabbi si milkeessine. Itti jiraadhu. Har'aan booda fuula kiyyaaf kan kee waliin argu.